Caaltuun eriyaa jaartii achii manatti waamtee bakka galmaa yookiin immoo bakka sagadaa nageessi yoo jettu eriyaan jaartii achii diddeetti. Akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoonni kiyya marti keessan jirtu anis nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u jechuudhaani. Egaa akkuma barame subscribe like doolii sana tuquun komentiin na waliin ta'a na jajjabeessaa sinin jedha qaaliiwwan koo. Egaa kanarratti caaltuun viidiyoo ishee amma dhiyoo kana dhaggeeffadhe jechuudha gaa'e. Maal jetti hiriyaa jaartii hajjii waameera mee waan ishiin naan jettu nan dhagaa. Innis immoo gara galmaa yookiin immoo madrasimu maal jette achii mattabaa akka nageessitu barbaada. Mattabaa xiqqoo seedoon jalaa gubeera, mattabni guddaa kan biraa jira achi dhaquun barbaada, daawwachuun barbaada jette qa. Eshi jennee eegaa turree achi booddee hiriittiin dhufte jechuudha. Hiriittiin gaafa ishiin dhuftu waan naa goote hundumaafiyyuu si galateeffachuun barbaada, baay'ee sitti gammadee jetteen. Maalidha inni jennaan naa goote waan baay'ee kanaafiyyuu guddaa galatoomi jetteeni. Rakkoo tokkollee hin qabaatu ganaa ammayyuu sin gargaara jetteeni. Amma waan si gaafadhuun qabaa waan tokko si kadhadha ittiin kaa. Maalidha ittiin mucayyoon? Egaa isa xiqqaasa kana dura akka seedoon jalaa gubee ni beekta. Garuummoo mattaba guddaa sana bira akka itti nageessituun barbaada. Dhaqeen kirbiitiitti caaraa, dhaqeen laatariitti lokkosaa hojjettu ittiin ta'e jechuudha. Akkasin jenneen garuu natti agarsiisi jetteeni tummaqe malee sinin jedha. Achi booddee kanarratti yuutuubara mitiiraan ittiin maqaa yuutuubaroonni mee dhugaan dubbatan itti maku anis ittiin maqante kan baalii irraa dhadhasaa warri dhadhatu ittiin maqa. Achi booddee egaa maal jettiini isheen suni hiriittiin suni lakkette. Lakkii ani sin geessu jette. Yeroo darbe caaltuun maal akka hin jette gaafa seedoon cubbuun seedoomu dhugaan sinin jedhe ani hin beeku waan caaltu godhu isa dhugaan sinin jedha. Yeroo darbe lakkii namni jijjiirama yaa caaltu hiriyaan shii kun sitti jijjiiramuu dandeessi. Qarshiin nama baay'ee jijjiira. Kinoo anaattiyyuu otoo akka hin jette dibattee natti dhufteetti ta'ee rakkisaadha ture. Innaa agalatoomtu namni birriin hin jijjiira jennaan lakkishiin rabbiin sodaatti kanaan gootu jette. Amma mucayyoon egaa gaafa isheen natti agarsiisi jettu lakki an sitti agarsiisu imaanaadha. Imaanaa natti kennatteetti waan ta'eef ani sitti agarsiisuu hin danda'u. Yoo danda'amaa ta'ellee karaa hiriyoota baay'ee qabdi. Hiriyoota ishee faana wal si barsiiseen isheetu sini na barsiise hin jedhiiniiti. Zimmi jedhiituma akkasumattidha waanuma ta'e jedhiiniiti isaan faana akkasitti dhanaasayi bakkee sana isaan sitti agarsiisanii jetteen jechuudha. Kanin jedhu hani gaafa icciitii tokko nama harkaa fuudhanii kaameeraa kaanii oduu odeessu maaltu dhibe. Mucayyoon maal jette sitti fakkaata jiratti namatti nimiin ishiitti sinimiiniiti maqaa koodhayin gaafa achi baate na hajjeesti waan ta'eef maaf akkas goote maaf akkana goote jetti waan ta'eef osoo akkas hin ta'een osoo maqaa koodhayiini jetteen. Ishiinoo maal goote ishii toleette kaameeraa keeyyattee kaameeraa keewwattee kaameeraa waraabaa dha'icha kan ishii gaafatte waraabuu ishii haa ta'u mee maa daftee maa ariifattee idiitii goote hinde maa jechuudha mee ariifatanii kuni sirriidha hin yaadu jechuudha. Kanaafiyyuu hin ta'u ani sin geessu jetteeni ishii atoo dhattee ilaalaa turteera jennaan eeyyuu jennaan maalidha akkami bakkichi gaafa ishiin jettuuni jawwee jette maalii jettee karkarruu maalii jette mucaan akkasumas immoo mataa namaa lafee duwwaatu jira jette. Yeroo itti tola seeneen akkasumattidhaanii ani harkuma kootii waan ta'e goggodheen xiqqeessa tuttuqqeeni biraa ba'aa. Achi keessa garuu dullattee naashin jettu anse dullattoota lamatu jira jaartii jechuu ishiitti natti fakkaate achi keessa jiru. Naashin tokko raftu ishii tokko teegaa jette. Naashin tokko raftu ishii tokko teegaa garuu immoo achi keessa firaashin hamtuu hin jiru wanti tokkollee hin jiru.
halkan eenyuchi keessa akka bulu ani hin beeku dhaqee nan ilaala garuu immoo si'in singeessu jette si'in singeessu ayyaa caaltu inum sii dhumate dhugaansi inuma sii dhumate ariifattee achi keessa ba'uu baannaan ariifattee mucaa maalii qebexxessee dhiistee ariifattee hin baatu taana inuma sii dhumate dhugaansi hin jedhani. Baay'ee sodaattee argitan ittoo ta'e viidiyoo sana keessatti jechuudha ishii dhibeera jechuudha. Amma gaa'ii singeessu gaafa hin jettu birrii guddaa naa kenniteetti birrii guddaa naa kenniteetti birreen ishii naa kennite birree eenyu kennaaf jaartii ajji mujiriimtitti ishii mana dhageessa jirtutu birriin tala ishii kanaa kennaaf jechuudha. Argitan ittoo ta'e yeroo darbe gaafa ishiin rikoordii caaltuudha gootu caaltuun kun gowwaa dhugaan siniin jedhe gowwaa bilbila waraabi jedhiini jettee bilbilatti kenniteetti. Ishiin bilbilatti kennite hiriyaan jaartee ajji afaan ishii yaada ishii xinqiqqi gooteetu waan tokko hin dubbattu kan ishii sana duwwaa waraabdi jechuudha. Ammallee akkasumatti siifan waraabaa cinaan dhaqaa bilbila kee fuudhee minaamna jetteettiin jechuudha. Achi booda waan hin jedhamu na irraanfadha. Egaa birrii nyaadhira jettee jechuudha. Maaliif haala dhaggeeffachaadha waan hin dubbadhuufidha siniin jechuun jaaladha dhiifama. Birrii guddaa naa kennite birrii ishii naa kennite jette biyya koo toon galeera ta'e biyya koo keessatti mana naa ijaaree akka barbaadetti na jiraachisa jette. Ishii birrii aniyyuu siifan kennaa ishii aniyyuu birrii siifan kennaa rakkoon tokkollee hin jiru jennaan lakki ani kana hin godhu. Gaafa achi baateetti ani waan tokko godheera taanaan sitti agarsiiseera taana gaafa achi baate lubbuu koo na balleessiti. Lubbuu koo waan ishii hin goone hin jiru. Ishiini wanti ishii hin hojjenne hin jiru. Harka namaatti nama tuxxeeyyuu lubbuu namayyuu balleessaa jirti naan caaltuun ani beeka jettee. Iddoo ishiin reeffi namaa wanti ta'e jawween jira wanti maanta ta'e jijii jira iddoo ishiin jettetti iyyuu caaltuun hin naate jechuudha. Toonsa ta'e naquu lafa sanaan ga'u jetteen jechuudha. Egaa ta'uyyuu malee akkasumas immoo bilbila wayii jennaan bilbila immoo hiriyaa ishii bira jira. Hiriyaan ishii immoo ofishiitiif oolfachuu barbaaddi. Kanaaf ishiin kan ishii godhachuu barbaadde naan otollee si'iif ta'e akka jaalalaatti illee sirriidhaatti dadhabdee fiddee haa ta'uyyuu malee lakkeette jechuudha. Ani kan hin jedhu inni kan biraa immoo kan dagatame kan irraanfatamte waa'ee se'eedoo. Waa'ee isa ishiin se'eedoodhaan siin jettee dibadhuuti se'eedootti dhaqqisa ishiin siin jette akkam goote jennaan mucayyoon se'eedootti bilbilamee seedooni deemeera biyya kana keessa baafateera naan jedhan malee bira dhaquufan tureeyyuu. Waan ishiin jettu dhageessanii bira dhaquufan tureeyyuu. Ammoo akkam gootaa jennaan gaafa inni deebi'ee dhufee bira dhaqa jettee jechuudha. Ganaa gaafa inni deebi'ee dhufetti abdii godhatanii bira dhaquudhaaf taa'aa jiru jechuudha. Ajaa'iba! Dinqiidha dhugaa wanti hojjetamaa jiru jechuudha. Yaa caaltu kan kee osoo ati jijjiiramtee ta'e osoo ati jecha namaa dhageessetta ta'e dhugaan siin jedha otoo gargaarsi namaa waa namaa godheera ta'e gargaarsa seedoo ture iyya seedoo ture amma sii dhumateera hin baate jedhamaa jira. Yeroo darbe immoo dubbateera seedoon jinni ishii mana hidhaa sana keessaa ishii baasee wasitti seentee lubbuu kee balleessiti jedheen jechuudha. Nan balleessanii nan qaqqabanii nan danda'anii ana mashitti hin jiru jette gadubbachuudhaaf baay'ee nama waan ta'a jechuudha. Isa kanadha. Inni biraas immoo jaarteen hajii bilbilteetu namicha waan ta'eettini dhaqeetii qoricha biraanaa fuudhii isa ofirraa baaseetti sagalee keessattis akkuma dubbate mucayyoonis dubbatteetti jechuudha. Namichi inni ishiin itti dhaammattee doktarichi yookiin immoo faarmaasii kootu isa ishiin siin jette fuudhii fi jedhameera jechuudha. Akka jedhamutti ulfii baay'ee garaan fuuldura garagalee ishiin baay'ee huqqattee kanaafiyyuu baasisuudhaaf jedhamee jira jechuudha. Gooftaa koo waan jechuun yoo irra darbe ko sirrii hin ta'u ji'a sadii miti waan ta'e ji'a sadii ji'a lama fa'ii darbinaan sirrii miti jedhama jechuudha. Rakkisaadha jechuun of beeka waan ta'eef uumameera waan ta'eef jechuudha. Ji'a lamaallee ji'a sadiitti illee dhiigadha jedhama jechuudha. Kuni cubbuu guddaadha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Ani hin beeku siniin jechuun jaalladha. Hordoftoota kiyya sinii akkuma siniin jedhe maatiin haa ta'u ni jajjabeessaa siniin jedha. Nagaan mana keessanii dhabameenii
fayyaa ta'aa sinin jedha miqqanyaa sinirraa dha'u sobduu sinirraa dha'u amtuu sinirraa dha'u hinaaffituu jireenya keessanii goomattuu jireenya keessanii biyyootti gadi sinirraa dabalu dhugaa ija godhadhaa wanti ija godhachuu sin dhoowwu ila miilla keessanii gaditti raggaxamu yookiin immoo irraa deemamu sinin jechuun jaalladha. I miss you so much. Kanaaf iyyuu mee subscribe godha. Subscribe ingiliffaan dandeessaa ittanii gara koo kan